Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Video tenya tanguya arrahe sati gurbani vi salata in salane buddi nisawa nakatate me wajjin halalu. Gurbato koto ture gurban kun yoroni fi mazida azana munda konkolata isa fulate muzika timana churan ganda kesa jora. Jiru isa kesati yero hunda halmakanan itifufe. Wiyato ko manabehe konkolata isa muzika tibanate isa konkolachisa juru sangara galte. Egani fi konkolata isa sangara gale boda namoni fi gani yomu tilakan lubun sa dabare ture. Abban ega dua ilma sa dage hem boda ilma isa khanafude manati galche. Ega si wara refkari kurati bilbile. Wari refkari kukunis ega bilbila abba mucajara khasan imboda akkana janin. Nutilma khekana irradine hinkafano. Sababni isaatis inni salatu hinturre. Yoro nifi mazida azana muhunda. Kongolata isa fulate muzika tibanate ganda khesa zora. Yoro khana abba mucada taye yaddaw tisene ega si Sheikh Abdulaziz ibn al-Bazit bilbile. Ergabil bilebo da wari refkari kukun akani fi ilma isa khana dikani khafanu didan ittihime. Yaro khana Sheikh Abdulaziz ibn al-Bazin sababa isaan mucha isa khana irra dikani khafanu didanif abba mucha khana gafate. Yaro khana abba mucha tis ilmi ghiya salatu hinturre jayen. Sheikh Abdulaziz ibn al-Bazin is akana jayen. Ergani fi ilmiqe salata in salane tehe ilmiqe kun irraa sindik amu nisin qafanamu akka sumas irratti in salata mujeen. Ega si gurbaan in salane kun oso nifi radikani in qafanin akka sareti bolletti darbani awalan. Mela aliya obbele sakhiya kaali khan yoro nifi khottu salati khottu masjida dim sinjaan ani taharan kabu taharadeti masjida dakayette salata madidu daaf malaba afattu mebo tente yakka nifi gurba khana akkataatu ni barbaadda galanni addunya ratti yo haala khana ansif gale dukkana qabri sano akkam tawuteessa akkasuma gaafa qiyaama san akkam tawuteessa ya obbele sakhiya kaali rabbiin warra waan uumamee fi yaadatu nu haa godhu akkasuma salaata fardii qofa osoo hin tahin salaata sunnaallee laaffiseefi salaatu nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Viidiyoo seenaalee bohaarsituu fi akkasuma gorsa adda addaa of keessaa qabdu chaanaala zankiituub irratti ni argattan. Akkasuma garuu viidiyooleen biraa akka isin bira ga'uuf chaanaala zankiituub laayik, sheer akkasuma sabiskiraayib godhuun nu hordofaa.